Na dhageessaa asnaan tiyya. Amma Ramadaan eega burtaate. Aniifati kun orgool fuune Ramadaan waggaa. Kanaafuu boruun booda aniifati adda fagaannee ciisu deemu. Waan ji'a takka walirraa soomuu deemnuuf ammoo inni siree gubbaa baane haadharra walirra baanu. Mulaas. Dhashaa waan taasiseeti. Maal ashoofa dhugaa dubbatu jira. Uumee waan akkana kana sin dhaga'u boona. Dhaabbadhee dhaabbadhu garuu siree eessine. Maaliin dhaabbadhaa miti waan beektu isaatti illee ani dubbii ta'e sin dhaga'u. Way waan ati na godhaa jirtu, way waan ati na gochuu jirtu. Yaa waan an taa'ee jiru. Homaa si godhaan jiru homaan taatu yaa ta'u. Sila akkam taatan isin? Akka isin kan irraa maal deemtan? Maal si dinqiin dibbisu footoo bareechinu baasuma maal kana jechaa oolu maali? Wee. Maal isin Haadha Abdii as dhaabadha akkanatti. Abbaa Abdii as dhaabadha. Inuwaayyuu akkana wal qabataa jiru. Akka wal qabataa akka wal qabataa akka wal siqeedha akka gara kaameeraa gara garaa ture. Aboo duubaati jaartii ta'u xiqqoo garraan wannummaan qaqqabdee guntuusa qaqqabattuun maali? Si xiqqoo ta'u garraan. Astaghfirullah Abbaa Abdii. Amma footoo bara 2020 isin agarsiisuu deema akkaataa itti kaa'e. Astaghfirullah. Akka waan akkanaa jettan. Akkam gurraachatti. Akkam yaadame fuula kee. Dhallisiitu maal gootaaf kaaftan so'ate. Ifa tasgabbii dhabee si jedhu. Uff, maaf hin kolfine? Nan daranii foto Ramadaanati hin jedhi ka'e. Akkam jedhe. Sun kolfine qabee akka rukuta babaanii ta'u. Kolfii seeqadhu hin jedhi. Jedheetu jira kunoo. Hayi. Hin jedhi dhaabi ka'e. Hin jedhi dhaabi ka'e kutte si harkaa. Akkam jedhe. Hin jettu asin seeqattu. Sati maal akka dartee of biraa bukeettoo. Akka nama gammadee ta'e kun foto Ramadaanati yaadannoo fi hin beekan. Dhageettaa amma foto soomanaati. Amma akka nama dhungatu ta'e. Dhageettaa akka nama dhungatu jedhu tamaam. Tole dafi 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 dafi. Haftee gaafa qabeessa. Jedhu dafi. Mee eessaa seera jette? Hin jenne. Jettee? Hin jenne. Xaaxaa kee kun dhufee bira dhiisee waan kanatti. Maaltu si gargaar isin jedhe? Akkami sun? Na dhageettaa? Dantaa teeti ati. Feetu. Ani bakka bareedan deemeetiin ka'a. Ati feetu akkas taa'e yoo dura Ramadaana fi yaadannoodha. Mee keeti amma kootii naa fidi. Ka'i kootii naa fidi amma. Eessa deemu? Bakka bareedu dhaqeetiin ka'a. Ka'i kootii naa fidi amma. Istaandii as deema. Ka'i dafii naa fidi yeroo ani rooba hin qorra. Dafii asin naa fidi sun. Maali kun immoo seera maasisichuun. Yeroo isinii jetsan fuulatti qabnaan dafee itti naazarsu jira. Maaluma ta'e. Kayak mau ke sana kenapa? Waalaikum assalam. Hello Abba Abdi. Naguma qabdanii warra soddaa? Nutis nagaa nuufi mucattiin teessanis nagaati. Maal ajamtan? Astaghfirullah akkamitti isin hin kaasne? Hai. Ayyoo dura gara biraa deemuu deemayyuu akkamitti isin kaasne yaadannoo Ramadaanaati. Footoo moo maal rakkina qaba isin kaasan? Bakkaan silaa deemuu deemu san dhiisetti dhufe amma isin kaasame. Inuun kaasuna biraa isin malee. Ayyeen jaarsa soddaa. Amma xiqqoon booda isin bira jiran eegaa. Qophaa'aa tolfadhaan eegaa. Fidde? Ati qoy Ramadaanni baruu gadi deemtee waan bibbittee warra dalagaa ofirraa dhiiftee. Maal jette? Ramadaanni baruu. Beekaa Ramadaanni baruu bara. Edaa iftaanii miti an bara edaa iftaan seeti. Edaa borumaa? Borumaa kaa'e. Ergasiifuu dalagaa maal deema miti? Kuduraa maal bitaa miti? Kooti maal fiddaa miti? Nu yaasnee gara siree waan sitti mu jira. Egaa Ramadaanni bortee daddafi. Bara kuduraa qabbee miti siin jedhee sana naan deemtaan. Gara siree. Sun suutanii dhaqqaba. Gara siree nu yaasitti. Nu yaasnee beeku. Mana sireetii maal goona bara Ramadaanni boruu kuduraa miti waan Ramadaan eenyu siin jettaa. Soomana qabanna kaa Ramadaanni boruumi. Ee kaa waan sooma qaban nu qabbee miti kaa waan sooma qaban eessa mana kana jirti. Jalqaba waan fardiitu jira. Osoo bornus seenatiin dubbiin sooman oolin waa hunda hin soomin. Fardiin kuduraadhaan namni guutuun bitata. Kasilaa sooma borurraa eegan. Namni hunduu waan Amma dhiisi nu yaasnee gara siree nu yaasi. Wayi maal gara siree siyaasa miti gabbee nu miti siin jawaa sooma qabatanii jirtu mana kana. Na dhageessa asnaan tiyya. Amma Ramadaan eega burtaati. Aniifati kun orgool fuune Ramadaan kun waggaa. Kanaafuu boruun booda aniifati adda fagaannee ciisu deemnu. Waan ji'a takka walirraa soomuu deemnuuf ammoo osiifni siree gubbaa baane haadharra wal irraa baanu. Dhashaa maal jettaa seeti? Maal ashoofa dhugaa dubbatu jira. Uy waan kana kana siin dhagahu koon. Beeruma gara siree. Mee dhaabbadhu gara siree eessi. Maal hin dhaabbadhaa miti waan beektu sana dubbii siin dhagahu. Way waan ati na godhaa jirtu, way waan ati na gochuu jirtu. Yaa waan an taa'ee jiru. Homaa si godhaa jiru homaa hin taatu yaa ta'u. Yaa aboo maalumaa na godhaa jirre ati. Na dhageessaa. Silaa waan keessan dhiifatu eega didde. Ramadaan silaa boru seename. Ee. Boru har'a eega Ramadaan boru kaseen taate har'a haadha abbaa kiyyaan affeera. Waan nyaata dhufanii waan bareeda waan gaarii wayii dalageeti qopheessine eegi tole. Haadha abbaa kiyyaa affeeraa. Ee. Guyyaa soomani baruutti narraa affeerta sooma keessa yoo dhufanii wayyu eeguu jala keessa. Har'a affeera jalqaba osoo soomanni seenu ture. Har'a yaadannoo isaa affeerati boru wajjin faxarraa. Tolcheeti bareechi waan mi'aawu qopheessine eegi. Tole. Sitti meetiin jira tole. Ayyee dhagee bara. Hai osoo haadha abbaa kiyyaa waan affeerin haadha abbaa fi affeeruu deema inni. Kanaafuu waa takka yoo hin godhu waan addaa waan hin godhu hin jirtu. Waanuma mana keessa jiru haa nyaata yoo dhufanis. Mee akkana ta'e wal siqaa. Akkana ta'e. Akkana ta'e wal siqaa isin lachuu. Akkana moo? Wal siqaa isin jala boo. Nama akkana. Abbaa abdii. As dhaabadhaa mee isin. Akkana. Ee. Haadha abdii koo dhaabadhaa jennee. Isin akkana dhaabadhaa mee. Haadha abdii. Isinillee akka dhaabadhaa. Akkana? Ee. Akkasi dhaabadhaa. Asirraan akkana wayii yoo. Haay. Akkam taatan? Sila akkam taatan isin? Akka isin kan irraa deemtan? Maal si dinqiin dillisuudha? Footoo bareedinu baasa. Maal kana jechaa oolu maali? Wayii maal isin? Haadha abdii. As dhaabadha akkanatti. Abbaa abdii dhaabadhaa. Inumaayyuu akkana wal qabadhaa akka wal qabadhaati. Inumaayyuu abbaa abdii akka wal qabadhaati. Akka wal siqaa akka gara kaameeraa gara gara. Tole ila akka Dhiisoo maal taate? Akka ila. Intala takkittiin qabdu si kanne. Isin mul'isu jira. Ila. Jaartii too xiqqoo tana. Ammaa sanii irratti deemuu nama barbaada. Astaghfirullah. Maal zamana maal taate yaa? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Abbaa abdii anatu jaartii teessan jala deddeema. Ani isin agarsiisuuf yoo akka wal qabadhaa jedhee isin wal agarsiisu malee maal gochuu jala deddeema. Tana naaf kennitanii naaf gahaa teessan tanaa kennitan sunu. Astaghfirullah. Akkam yaaddansi? Duubaati jaartii too xiqqoo garraan wannummaan qaqqabdee guntuusa qaqqabattuun maali? Isii xiqqoo ta'uu garraan. Astaghfirullah abbaa abdii. Amma footoo bara 2020 isin agarsiisuu deema akkaataa itti kaa'e. Astaghfirullah. Akkamitti waan akkanaa niyyatan anu ni jenne. Footoo nu agarsiiftu maali? Calliftee hattee hin deemtu. Wanni si hafnee footoo nu kaasii deemu jechuudha. Abbaa abdii. Bar gaaf duruu wanni footoo lama isin kaaseef yeroo isa wanti hunduu rakashaati. Tana naa kennisan san wanti hunduu rakasha saniif footoo abbaa lama isin kaase. Amma wanti hunduu qaaloof ifallee akkuma beektan ni lakkaa'ati qaaliidha. Battaariyaa qabu chaarjii fiteeti. Kanaaf amma takkitti isin kaasuu dhufe takkitti masaruyyuu akkitti wal qabatanii takkitti masan bareechee isin kaasuu dhufe. Ati takka malee namaatu lama nu kaafte jechuudha. Wanni hundi qaalii si jechaa jira abbaa abdii dhageenye isaa. Anoo kontiraatii qaalii si. Akka intala ta'e naa kenne san bar wanti hundi rakashaati. Anuu gaaf footoo lama si kaase moo isin kaase abbaa abdii. Hayi duubaree amma takka malee na kaafte jechuudha sila. Waan intala xiyya bareedduu carraa siif yaa dhabbii biyya numa kasaasana. Kunoo intala teenya footoo takka malee isin kaasuun biyya carraa intala teenya. Mi'a amma dubbii siiti akkuma feena nu kaase akka feena dhadhaabannu nuti nu kaase. Sirraa akka wal si qaba. Nu kaasi kana kaan akka beere kaan nu kaasi man tana. Please nu kaasi. Nu kaasi hin jeebar maara dhaabbachaa oolta. Isin kaasu jira. Saarabdii tokko nu taasisuu si dhaabbannu kaa. Footoo tokko nu kaasu bareedduu. Maalumaan jeessa. Sirraa mee? Sirroon akkanaa jeessa sirroon isa. Tolfattanii? Tolfanne bara. Mee wali siqaa. Mee wali siqaa jedheera. Mee samii ilaalaa. Mee lafa gad ilaalaa. Samaa lafaa cinqaan dilli kun. Wali siqaa. Gad ilaalaa mee. Mee as na ilaalaa. Tolcha as na ilaalaa. Ee kolfaa. Seeqadhaa. Ee. Kunoo argitanii? Fotoon amma isin qabdan tokkichuma. As ilaalaa kunoo. Hojjetaan hootee. Ee argitanii mee? Dalaalaase ilma kiyya dalaalaase. Argitanii footoo? Intalaan takkatti qabdu si fanneetiin jira silaa uyi. Dalaalaase xiqqoo tana irratti dalaalaase. Argitanii mee? Argitanii. Argitanii footoo? Agarsiisti. Dhiisi. Amma boruuf Ramadaan mire har'a isin kaase dhiqeetiniin isin fida iftaan. Dalaalaase hin jiru ilma kiyya. Tole. Dalaalaase. Akkasitti kunoo hin bareedame? Bareedu bareedu. Bareedu. Bareeda. Bareedu. Ni bareedame? Anumaan laalaa deemsu. Abooti maal taate faa? Akkasi argitanii mire? Maal ijoollee samaraa tumsu? Amma iftaan dhiqee isin fidaate argitanii mire? Godhaan himatu. Aboo maal dhagee? Amma si laate siin olii ni gaaf. Deem deem ati deem. Tole. Mee ati deem. Amma akkin jedhu abbaabdi? Mee ati deem hin jee. Tole. Intal maal taate sati? Akkin jedhu. Maal duratti hin fayyaa kun jedhu. Akkasitti abbaabdi? Ilma fayyaa gaama ta'e. Intalli hin haasa'an gaa'e. Dhufuun kiyya gara olinu waan isin jedhu barbaade. Silaa Ramadaanni baruuti. Amma eega dhufuun kiyya olini manatti isin affeeruu barbaade. Waan Ramadaanni bortee fi har'a laaqana wajjin nyaanne dheeti. Laaqana irra nu koottaa. Sii fi haati abdiitillee nurraa lafinaati. Akkam jetta abbaa abdii? Ayyee na dhagaye. Na dhagaye ilma kiyya na laalaa seeti haadha abdii maal laalaa taa'u. Isillee Tumbara haadha abdii diimaa isiin. Affeeramte bara isillee. Sala ilma kiyya na laalaa seeti na dhagaye. Intalli yoo qabdii mee waan isi gaafatu. Ee quba qabdee itti meetiin jira. Quba qabdii? Ee itti meetiin jira. Ittiin jirta. Bara haati abdii yoo fayyades manaas ta'e bara ilmaan bira ta'e. Anumaan dhufa haa. Abbaa akkamitti addan ta'u? Adda dhufuun hin ta'u. Na dhageettaa himi? Intalteessa ni lolti natti aarti. Laal ilma rakkoo kan qabu. Akkamitti haadha abbaa kiyya adda baastee affeertanaa jettee na lolti. Rakkoo kan qabu hin jee. Hin ta'u. Ee dhufna walumaan rakkoo qabu. Wajjumaan tole. Walumaan dhufna. Wajjumaan koo ta'a dhabdii jalaan fi tole. Tole. Tole ta'an isa. Akkamitti warra sodaa reena nama. Warra sodaa reena bara anu bira dhuftanii. Maal anaaf abbaa. Anu bira dhuftanii gara biraatti. Hayyee hayyee galooni. Narraa hafina kaadara. Kaadara. Narraa haftanii yennaan soomanni kun kee bara tole. Rakkoota kan qabu dhufna. Ee nafina. Hayyee laaluu hin nagatti. Nafina. Aboo deemi siin deemu hin nagatti. Woy aboo namni zamanaa kun deem deem deem. Na dhagaye haadhabdi wooma akkanatti ijjitti baaftee gurbaa laalteef naa himutee isaan irraanfatiin ol gara naa himta. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Hai. Asnaanti. Nyaata qopheessite? Maal nyaata? Nyaata isin jedhe qopheessite moo? Nyaata Ani yoo uffata kee jijjiiradhuti qophaa'e isin jedhe. Nyaata bareedaa wayii dalage qopheessin jedhe qopheessite amma haadha abbaan kee dhufani. Haadha abbaa kee dhufani. Ee. Haadha dhufani kaa maal rakkoo qaba isaan bar nama manaati manni addaa inni qopheessumatti jira waan duraa nyaannu nyaatani. Haadha dhufani maal rakkoo qaba? Hin qopheessin jechuudha tan? Dhaqqabne namatti hojii hedduu hojjechuu ture waan mana jiru waan nuti duraan nyaannu hojii nyaatanii rakkoon qabu. Duuba maal reefu tana yeroo waggaa sitti mu maal natti hin qopheessiteetini sila akka anillee akka jedhee isaan affeeru sila manatti. Isaan haadha abbaa keetii way keessummaa haadha isaa maal taate seettu? Akkamitti akkana goota asnaanti? Har'uma haadha abbaa kiyya mana affeere amma har'a yoo isaan dhufan isaan dura nu qaanessuu deemta nyaata waan taane itti qopheessiteetini. Akkami keessummaa miti kabajaa qaban. Haadha abbaa kiyya jechuun kabajaa guddaa qaban. Dhageettaa kabajuu qaban. Waan dura nu nyaata arginu paasolee nu nyaannu qofa nyaachuu hin qabu. Yeroo isaan dhufan tolchanii waan babbareeda nyaachisuu qabu. Abbaa kabajaan qaban siin jedhe. Akkasidha. Yeroo na dhaqqabsiifnee waan adda waan biraa dalaguu fi waan addaa amma waan nyaannu wajjin haa nyaatanii siin jedhe. Yeroo haadha abbaan keenya dhufan paasolee ofii halkan guyyaa nyaannu miti. Waan bareedaa isaan qopheessineetiin isaan gammachiisuu qabu. Duraanillee yoo guufnu hawwu akkattu guyyaa isaan dhufanii waan kana taateen beeku fuula kan kee guuraa oolta. Mee rakkinumaan kan kee kun maali? Wannumaan haadha abbaa kee jibbituuf kun maalaati kun? Amma soomanallee akkasitti yeroo isaan dhufan naqaanisuu deemta? Si qaanessuu kiyyaa miti. Haadha abbaan kee warra manaati waa warri manaa nyaatu haa nyaatanii jechuu kiyya. Akkasi. Tole. Yoo an siin dalagin namaa miti. Ay maaf naa dal maal naa dalayte? Sii dalagaa. Meeshaa kee karra kee si biraa deeme. Eenyu? Intala too. Hai. Iyo? Narraa bare intala too anaa bare. Hai abbaa kee dhufe isa? Abbaa kee dhufanii irraa batte. Anaa bare intali. Hai. Abbaa dhugaa dhuftanii sila? Intala too maal gaadee hantu. Hai. Zizzi arganii galsi intala Seenii too. mee? Seenaa mee? Godhu mataa kanallee haa. Maal intala seemaa tuni. Hai. Bye. Seenaa seenaa. Intala too. Maal dhugaa dhuftanii? Maal dhufanii intala too. Biyya nagawuma. Nagaya fayya. Duuba isaa sonitti bin dhuftan. Isinti nama maali? Nu nagaa isin silaa maaliif dhuftan silaa haadha? Nagaya intala isuma dhaabannee dhufne. Sinumaan nu yaamne intala maal taasise? Nu isin yaame isa? Yaa. Haa, mee kottaa ol seenaa kottaa. Seenaa mee kottaa ol. Intala kophee isa gurgurta. Kophee moo isin isin jala isin jala isin isin jala isa. Jala jala. Saanduqa keessa isin kaa'uufi. Yaa rabbi yaa. Manni intala xiyyaa kun ni bareedaa bara. Bargaati haadha abdii torgaalee tokko waa tungaa gara datti galtee rabbi raamata rabbi haa godhuufi. Atis gaa kun dartana haadha luu baatullee gaa dirqumaan haadha taatee gaa yaa boonoo. Mee gaa manni sii kun hin bareedu waa mee haadha abdii xiyyaa. Mee maashaallaa raajiin siin jee. Maashaallah. Abdu, akkamitti akkana dhagoota? Nyaanni mana keessa jiru mee haadha abbaa kiyya madaalu maalitti kennu ta'a mee akkamitti akkana dhagoota? Sumarraa hin dalagu ta'a mee Abdu. Hagaa dalagoota tana sumarraa hin kafala. Uff, anuma salphadheerra. Hello. Ewa. Boo Abdu, ati akkamitti akkana dhagoota? Akka haadha abbaa kiyya yaamte maalatti himi? Nyaanni mana keessa jiru haadha abbaa kiyya madaalu. Ati akka haadha abbaa kiyya yaamte natti himtu ture. Haadha abbaa kiyyaa yaamanaa jette mana wayii haadha abbaa keetii yaamanaa jette. Isaan illee akka yaamte maalatti hin himin? Akka haadha abbaa kiyya illee yaamte jirtu maaliif natti hin himin duratti? Maarree akkas taanani jarallee yoo taate uumama mana jiru sana haa nyaatanii gaa maal rakkina qaba. Eega dhufan uumama mana jiru haa nyaatanii maarree. Kun amma dhufaniiti mana keessa sababa si dhabaniin eessa deemee jedhanii nu jirani. Akkuma godhama maalumaan dhiyeessan wanni isaan madaalonni isaan fakkaatan mana keessa hin jirtu. Silaa akkana beekee duratti hin qophaa'ee egaa akkamiin natti hin himnati duratti silaa. Duruu sitti himee ture bara. Uumama mana jiru haa nyaatan hin jennee maatummaan. Kanaafuu uumama mana jiru haa nyaatanii gaa isaanis. Sanumaa nyaatanii.